Obbo Hamza Haajii, bakka gara madarakii kanatti nagaan nu dhuftanii, jaalalaaf kabajaan isinii qabnu akkuma itti fufetti jira. Hojii kee nyaadhu Arafaate. Warreen xarabizaa duraa kana dhiifama wajjin, warreen dhiiraa sana gamas maalish miizotaaf iddoo sanii dubbisaa. Xarabizaa duraa. Kana alhamdulillah, nu kaasaaran seeneeti, nu kaasaaran seeneeti, akkuma carraa jalqaba irra ta'e. Itti kolfa as taa'anii wallah. Waalaikum salaam. Waalaikum assalaam. Maaliif sagalee ol fudhanii sagalee akka? Amiin, amiin. Arafaate namicha deebisaa. Waa walii araaramtanii. Maa sila jaarsa kiyya ta'uu hin tuffatani sila isa. Warri Kaayiroo kun bakka itti boqonnaa kun dhabee ture baatii meeqa. Bagaa akka bakka itti boqonnaa godhata yaa. Enjoy jaara. Salaam alaikum. Waalaikum salaam, Mr. Hamza. Miizonni keenya yeroo hubattanii dhiifama. Nu saaxile guys, nu saaxila, nu saaxila. Hundi keessanuu kan lama gara. Karaa hin beekamne saaxilamne. Xiqqaa guddaan guyyaa irrattanaa gammachuu obboleessa keenya Salaa Jaafurii addee Hiluwaa Abdusalaam argamtan baga nagaan qabee amilee hiriiraan horaa bulaa deemanaa isin jechaa, amma sagantaa kanatti aanu manguddoo teenyaas of kolchaa, sa'a waan hin qabne jecha du'aayii nama takka bakka nu buufatan. Sheekni waliin itti argama jecha Sheekh Sharaf gara waltajjiitti dhufee aruusa keenya lamaan nu eebbisaa. Gara waltajjiitti falyafaddan mashkuura wamaa jira jennaan. Hamilee mee, hamilee shabi shaba shabi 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 jechaa jiru gara sagantaa isaa keenyaa jiru. Barsiisuu fakkaata akka. Abbaa ta'e deennoo. Jirtaa? Nageessaa? Guddadhu ishii. Naafaa ta'e obsa. Sheetichi eessa qaraa? Sheetichi meeti? Ah, mataan obbo jiraadha. Ijji ishee kana argitu. Obsa Arafaate hojii kee nyaadhu. Misirroonni garam dachan? Innaante kunooti misirroonni. Misirroonni kunnoo achi jiran. Maashaallah. Kaameraa maal qaba? Argitanii guys, Hamza Quraana qaraa bar. Hamza qaraa jira bar. Arafaate mee ofirra qaba. Ijoolleen Kaayiroo kun akkanatti uffatti abbaan kifa argitanii. Maashaallah, sargii ajaa'ibaati. Eenyu fuudha laata? Arafaates tu heeruma? Rapper Reedi jedhama. Doktora Chaayinaa irraa miliqee Kaayiroo seene. Maatiin akka ajaa'ibaatti fuudhan. Haati haati illee. Arafaate sargii keessa sillee asumaan itti si haa fufsiisu kaasirraan kee haa ta'u. Salah keenya obboleessa keenyaa guyyaa irraa kanaaf baga gammadde. Saa Arafaate saa. Haadha mana keetii fi saba jiru isaa godhu. Balaa ija hamaa dura hamaa irratti sirraa haa qabu. Jannaan keelloo ta'e sirraa haa qabu. Maashaallah. Bilisa jennee jirra. Dahaaba lafa uffisan jedhaafa. Isinis kana, waltajjiinis kana, arustoonnis kana, orgaanis kana, rabbi maqaanis kana, dijjeenis kana. Ilaaleetu isin tool. Miizaan hin jiru. Hangisee Harargee shisma Arsii banan bichaa lafaa ka'a. Ah, sirba banan kaa'ama. Sheekonni hin jiranii maa bantan sirba? Aboo sirba cufaa. Zeellaan jira daawaan jiru seenaa. Reef du'aayii godhan amma sirba sirbaan. Leesh. Yaa deemuun moor yaadni namatti dabalaa deema. Kanaaf ilmi namaa yaaddoo, cinqii, gadadoo dhabe tokko illee hin jiru. Of keessa gadhoofatee ilkaaniin kolfaa miidiyaa irra illee bahe, hiriyoota isaa bira illee gahe, bakka namni wal ga'e illee dhaqu ni jedhee kolfa malee, keessa nama kanaa hunda osoo gabbantanii ilaaltanii madaa hedduu qaba. Laalaa hedduu qaba. Kanaaf abshiri, ati namni si hubatu baatullee, yoo Rabbiin kan kee si hubate, jidduu keetiif jidduu Rabbii yoo nagaa goote, ka ilma namaa salphaadha. Jabaadhu sin jedha. Abdii, my brother, jirta ante? Asri, jirta? Fayyumaami. Egaa alhamdulillah, akkamati? Bareeda wallahi, alhamdulillah. Sa'a 4:13 anuma salaataaf gabbaa jiru ati dhufte. Maqaa dhafaatii waliin fataa jedha, ammas masgiida deemee salaata. Ayyee ayyee. Ishi qaalii kiyyaa Nasur, jabaadhu, amshirishi Rabbi irra si haa aansu. Inshallah in annaa challenge kanallee injifannaa, isinillee push godhaa, namallee push goosisa. Amma osoo Amshir nu jirru karaa osoo onna jettee nu isin dagachiifte, situ nu dagachiise kaate nu dagachiifte. Yaa sababa isin dagachiiseef sitti mee bire, anillee kinu ajandaa jidduu dhufe kanaa fi kabajama uummataatiif dhiise malee birriillee jibbee fooloollee jibbeetiin miti. Sana isinillee akkasin na hubadhaatiin amma guyyattii hafte tana wal qarqaarree tumaan dhumatu walii. An wallaahi ijoollee teenya osoo isin jirtan dhaqee ijoollee Habashaallee ijoollee saba biroollee kadhatu hin barbaadu. Normally viidiyoo afaan Amaariffaa dalaguu barbaadu hin danda'a, garuu ka garaa itti madhuu fi ka keessaan waan kana gochuu qabnu, walitti milkeessuu qabnu isinu. An hamilee birrii caalii hamilee maqaa kiyyaatu naa caala, maqaa kiyyaa wanti kun Haara yoo arrabsite iyyuu hin dandeetta, saba keetii marra koo waan barbaadde waanuma yoo jaalatu arrabsite. qabadha malee mi'a nama haadha teesi haadha faatee viidiyoo baanaan dalanne jedhee yoo kasi arrabsu taate, kiraayii manaa sii kafale moo, intarneeta sirraa kafale moo, Kaayiroo tana keessa akkamitti jirta, maal nyaatee dhugdee guyyaa takka si gaafadhee beekaa? Hin beeku. Akkasumattuu garuu dhufee sii lolatuu danda'a. Maaliif? Situ ana, anatu si wali waan taaneef jecha malee, guyyaa takka haala jireenya ati keessa jirtu haga adda dhufee si go'aarsee si waliin haasa'ee kana si waliin haasa'ee hin beeku. Kanaaf nama kamiinuu yoo miidiyaa kanatti illee waa jetteeni lolteen illee, Oromoo taate nuti walii, ormillee maqaa waliin dhukaasaa akkamitti ummata kana baay'atu, famousoota kana baay'atu keessa anuu takkaa nama rakkisuu miti, follow kana godhuu dhabda waan jedhuuf kaleessallee haallolee jechuudha. Isinillee akkasitti hubatu qabdanii. Inshallah Nasur kiyya ishi. Ayyee, ishi, jabaadhu, nagaan naa tura. Wayyee lubbuu, dubbadhu. Dubbadhu, Abdii. Mute yoo ta'e. Naa bilbile jennaan maal jette? Anchi maa naan bilbile? Ee baate, wallaan dagadhe, sorry. Eh? Maal Guys, yaadde? Gattuqa waan Nasrii namaanaa nu bira dhiisee deeme kana share godhaati gattuqa. Sila fo'annaan kun meeqayyuu, meeqa, 100,000 moo 500,000? 500,000 wallah. 500,000 akkaawuntii duwwaarra kaama? Duwwaa.